Gaalli biyya keenya wanta haaraa wantoota keessummaa ta'an simachaa jira. Akkasumattu daa'imman umuriin isaanii osoo hin ga'in waan baay'ee nama gaddisiisuu fi akshiniiwwan isaan agarsiisan biyya keenya keessatti wanni akkanaa wanta hin baratamne akkuma agartanii mucayyoo tana miidiyaa guddaa irratti akshiniin ishii haalli haasa'a ishii baay'ee kan nama gaddisiisuu fi kan namatti hin tollee namoonni baay'ee yaada irratti kennatanii. Innis immoo akkuma nama tokko yaada irratti kennachuun dhufe isiniin jedha. Hedduu tokko egaa daa'imman kun duraan dursee tuni mucayyoon tun waa tokko hin beektu. Daa'ima xiqqoodha. Rabbiin ishee haa guddisu, ijaamtuurraa ishee haa hambisu. Maaliif warra guddiseedha malee yeroo baay'ee bilisummaa kennaaf jedhanii maatiiwwan ijoollee isaanii osoo wanta isheen badaa hojjettu osoo gizee balleessitu balleessite osoo hin jedhiniin zim jedhanii irra darbu. Akka waan daa'imti sun jalaa boqottu tokko yookaan jalaa duutu tokko daa'imti wanta barbaadde godhii fi yaa barattu, yaa dhiqattu, yaa uffattu, uffata haala gaariidhaan guddisi daa'ima kee. Haala uffataa, haala nyaataa, haala jireenya ishii hundayyuu guutumaan guututti guutif. Saniin booda akkaataa ishiin nama wajjin dubbattu, yaada ishee si wajjin haasofti yoo dogoggora ta'e lakki kun dogoggoraa miti yoo hin jenneen boruu jechaadha. Sii kana gadi baastee nama biratti si awwaarratti, siif kabaja hin qabdu. Shama harka fuunee akkam jirtu. Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtaniif kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni hin beekne jiraatan isiif hin tuubin jedhama. Warroonni isiif hin tuubitiif maatiin taane kootaa maatii ta'a isiniin jedha. Uummata qashtii, uummata jaalalaa isiniin jaaladha, isiniin kabaja. Warroonni duraan turtan galatuma isiniin jedha. Siifaniin maatii ta'u hin dagatinaa. Viidiyoo kee harka irratti isinii dhufe viidiyoo asii gaditti suura daa'ima asii gaditti agartan kana waa'ee ishii miila darbee namoonni baay'ee yaada irratti kennachaa turanii. Yaa garuu daa'imadha, daa'imti waa hin beektu, daa'imti daa'ima maatiin ishii akka jiran haadha fuudhii, haadha laalii, intala fuudhii jedha Oromoon. Mucoo tana ilaallee maatii ishii asaabuu yookaan gammatuu nu dhibu. Soo kanaaf aga xumura viidiyoo kiyya nafaana turaa isiniin jedha. Egaa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa akkuman amma isiniin jedhe Oromoo yoom ammaa haadha laalii intala fuudhii jedha. Haati yoo gaarii taate haadhatu guddisaa mu'a haadha jalatti tamaartii. Haati ishii akkaataa jireenya ishii bultii ishii qabaachaa turte. Akkaataa abbaa ishii wajjin jiraachaa turte. Fakkeenyaaf ani harmeen koo fakkeenyaaf gaa'ila yoon qabadhete jechaadha. Harmeen koo gaa'ila keessatti bultii keessatti abbaa kiyyaa maal akka gootu akkasumas immoo nuuf ijoollee ishiitiif ga'ee akkamii akka qabdu aarsaa akkamii akka kaffaltu harmee kiyyaarraa baradha. Akkasumas immoo hojii mana keessaa maaltu akka hojjetamuu qabu kun mo'aawwan harmee keetirraa barattaa jechaadha. Mucayyoo kana akkuma agartanii daa'ima xiqqoodha garuu haasofni ishii haalli akshiniin ishii agarsiistu daa'ima xiqqoo osoo hin ta'in akkaataa ilaalcha ishii muraariin ishiin namaa kennitu kabajni ishiin namaa kennitu agartanii jirtu baay'ee tokko namni baay'een kanatti rifatee dhugaa rabbi afaanumaafu isaanifu gaarii miti jechaadha. Warri micootanaatifu maatiishiitifu gaarii miti. Maaliif jennaan akshiniin ishii agarsiisaa turte argitanii jirtu akkaataa haasaa ishii, akkaataa gochaa ishii, akkaataa sochii ishii. Hedduu tokko kan nama gaddisiisu, kan nama naasisiisu daa'imman ammanaa akkana yoo ta'an borummoo ijoolleen ishee isaanii gadii maal ta'uuf deemu? Haalli biyya keenyaa hedduu tokko nama gaddisiisa. Biyya naannootti keessattuu biyya guddatte keessattuu daa'imti tokko yoo dhalatte guddatte Itoophiyaa wanna jedhamtu sanii Itoophiyaa jechuun seera mataashii kan qabdu, baalii mataashii kan qabdu, aadaa mataashii kan qabdudha. Kabaja mataashii ijoolleen Itoophiyaa akkaataatti guddatan biyya namaa kana keessa ijoollee baay'eedha. Garuu aadaa biyya isaanii, duudhaa biyya isaanii, maqaan isaa aadaa biyya isaanii, akkaataa uffannaa, akkaataa nyaataa waan hedduu kana waan dagatanii muti jechadha. Maaliif jennaan waan dagatamuu hin qabne dabaree seenate jecha. Fakkeenya wantoota dabaree ilmoo keetii gara ilmoo keetiitti darbu aadaa keeti, afaan akkasumas meeshaaleewwan adda addaa gosa aadaa keeti. Yeroo baay'ee aadaa keenya jennee uffannaa, haala uffannaa,
haala nyaataa akkasumas immoo afaan keeti dabaree seenaati jechuudha. Fakkeenyaaf ati dabaree seena keessa uffanni haala uffannaa aadaan keenya kan yoo jette aadaan keenya kun akka hin banneef ilmoo keetitti dabarsuu qabda. Ilmoon keessa aadaa keenya jette dabareewwan kan dabarsuu qabda. Dabaree seenaa kan jedhamu isa kanaa jechuudha. Garuu haalli mucayyoo kanaa argitanii jirtu, akshiniin ishii godhaa turte agartanii jirtu hedduu tokko qaba. Kan nama gaddisiisu, kan baay'ee nama saalfachiisu, kan hedduu tokko dhugaa rabbi. Yaani baay'ee tokko haasaa ishii sanirraa baay'ee tokko nama rifachiisa. Namoonni baay'ee irratti rifatanii jiru. Abbaa yookaan haati yookaan maatii mucoo tanaa namni akkasitti itti rifate namni wii jedhee maal gatii qaba dhugaa? Hedduu tokko nama gaddisiisa. Wanta akkasii silaa ta'uu hin qabu jecha. Maaliif jennaan daa'ima kee fakkeenya fi namni tokko bilisummaa akkuma isin jedhe natsaannata isa jedhamu marfan bilisummaadhaan guddisa yookaan iftoominaan guddisa jedhanii daa'ima wanta isaan balleechan kan hin dubbanne. Yoo daa'ima kee wanta sirrii yoo ta'e sirrii dhette jajjabeessuun mirga. Garuu wanta sirrii hin taane daa'imti asumaan baraa deemte waan ta'eef booddee isuma mataa kee kana si salphisti gadi baatte oduu umriin ishii hin ga'in bakka hin taane irratti dhufte booddee siif deebi'uu hin dandeenye. Daa'imti yeroo baay'ee kan si deebi'uu dandeenye umrii gadaanaadhaan. Umrii xiqqoo waggaa 15 dabarte taanaan daa'imnati hin qabdu. Akka biyya keenyatti namni umrii waggaa 15 ofiisaatii danda'e of jiraachisa. Umrii waggaa 15 keenya maa harka maatii keenyaan eeggannu ofii keenya hojjannee haala jireenya keenya of jiraachisaa turre. So kanaafi akkasus ta'uu daa'ima kana haala kanaan jecha hin taane jechoota ishii fayyadamte agartanii jirtu haala akshiin ishii moraalii namaa fakkeenya miira namaa eeguudhaaf inni guddaan jireenya namaa kanarratti miira kee namni tokko miira kee yoo si cabse hagam akkasitti dhagaa namummaa kee. Kanaafuu namni waa tokko siif hin godhi fakkeenya jireenyaa fi jaalala keessatti namni miira kee siif hin kabaju yoo ta'e miira kee siif hin to'atu yoo ta'e dhugaa hedduu tokko namni karaa kiyyaan hedduu tokko na aarsa. Namni haaluma si wajjin haasa'u san akshinii si wajjin haasa'u san siif hin kabaju seera sina haalli isaa siif rakkisaadha taanan oomagad kuni waanuma tokko jireenya gatii tokko hin qabu nama sanirraa fagaachuu irraa adda ba'uu filadhaan akka kootutti jechaadha. Inni guddaan jireenya ilma namaa kana keessa si kabaju miira keessii eeguu yeroo keessii kabaju akkasumas immoo akkaataa si wajjin haasa'u akshinii hin agarsiisu. Agartanii jirtu daa'imtuni dhugaa hedduu tokko akkaataa dubbii ishii akkaataa gochaan ishii. So akka daa'imaa osoo hin ta'in bakka akka nama guddaa umrii maal isin hin jedhu dhugaa biyyaansa nama akkasitti namatti nama naa olii tokkotti xiqqishuma. Maaliif mana barumsatti hanga abbaa kee kabajee, obboleewwan kee kabajee, hangafa kee kabajee wanti jedhamutu jira. Kan manni barumsatu maatii kee dhiisise maatii keetti osoo waan tokko dubbatte baay'ee ulfaata. Tuni maatii ishii hin kabajje jedhee yaadu kan akkana maaliif baraa deemti bakka ishiidhaaf barumsa ta'aa deema. Garuu maatiin ishii daa'ima tan osoo hin ta'in kan balleechaa qabu maatii isaanii ishiiti warra ishii haadha fi abbaa. Maaliif daa'imti kee si qofa ilaallatti? Si qofatu waan gaarii waan namaatti himuu qaba. Yoo atetti namni biraa eenyutatti? Namni biraa nama hin qabdu jechaadha. Namni qabdu sun immoo haala guddina beezawee oduma heerumtee gaala godhatte fakkeenyaaf oduu nama tokko jecha hin taane tokko namaan jette cabdu ishiin guddisa badde akkaatti abbaan guddifate jedhu atirree biraa naftu jechaadha. Yoomiyyuu haati fi abbaan jechaadha. Yoomiyyuu jecha abbaan irra osoo lubbuudhaan darbe maqaan abbaa san ni dhaama waan ta'eef oduu duuterree qabrii keessatti awwaalli kee maqaan kee hin taa'u jechaadha. Oduu duutee raftee hin ciistu jechaadha maqaan kee. Kanaaf ilmoo keenya abaaramte. Kanaaf abaarsa san jalaa immoo ta'uudhaaf ilmoo kee seeraan kabaja itti gootee wanta badii ta'e badiidha kun intala koo badiidha kun ilma koo badiidha jettee ilmoo kee teessee gootu rukutuu qofa osoo hin ta'e jechaan amansiisu. Amma fakkeenyaaf namni tokko rukutuun ammaatiin keenya yoo waan tokko balleessine waan tokko nutti himanii deebinee hin dhoofne nu rukutu. Garuu inni sun immoo rukutuu bichaa osoo hin ta'e gorsanii deebisuun sammuu daa'imaati waan ta'eef sammuu daa'imaa immoo
wanta tokko amantee sirraa fudhachuudhaaf daa'imti amantee sirraa fudhattu sobaa itti fakkaachuu danda'a. Garuu dirqama immoo daa'ima amansiisuu waan salphaa miti. Sammuushii kana sammuu xiqqishummaa kana akkanumatti yoo kan deemtu ta'e akkanumatti baduu dandeechi. Garuu yommuu guddattee immoo nan amansiisan baay'ee ulfaata. Sammuu daa'ima amansiisuu waan salphaa miti. Daa'ima jedhee waraqata jedhee tokko jecha fakkeenyaaf daa'imti akka yeroo umurii xiqqishummaa ishii yoo guddatte kanan godhe jettee mimmiyoota taanaan yeroo guddattirre isuma san gootee jechadha. Kanaaf warroonni ijoollee keessan yeroo baay'ee jechadha. Amma fakkeenya biyya annamaa kana keessatti namoonni warri adii kun jechadha ijoolleen isaanii maaliseetti deemsu waan tokko tokko jedhu. Yaa ta'u malee isaan garuu aadaa isaaniiti akkaataa guddisa isaanii. Dini keenya immoo akkasii miti. Amma mi'a agartanii jirtu yoo ta'e warra adii kana biratti ijoollee isaanii ni ajajan. Ijoollee isaaniitu isaan ajaja malee. Keenya immoo waan akkasii nuuridha. Ilmoon kee erga umurii shan dabartee buna sii danfisuu qabdi, waan tokko sii fuudhuu qabdi, nyaata hojjechuu qabdi. Biyyaanis namni shamarran durii jechaadha. Waggaa 12tti gaa'ela godhatti. Garuu kan ammaa kana inni sun sirriidha jechaa miti. Ani yaada san deeggaraa jiru. Yaadni sun dogoggora sirriidha. Garuu yaadni sun dogoggora baay'eetti dogoggora yaadni sun. Yaadni sun dogoggoraadha. Gini kan ammaa kun fooyya'aadha erga jennee